nagaanii fi araarri waaqayyoo bakka jirtan lafa jirtanii fi mana jirtan ardiilee irra jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Kabajamtoota ijoollee waaqayyoo fayyaa keessanii ani obboleessi keessan nagaa kooti. Kanatti aansuudhaan haalota yeroo kanaa booddee wantoota ta'uuf jiran kan waaqayyo laphee koo irra bushe kan dhalootaaf waaqayyo sammuu koo keessa kaa'e sanyii waaqayyo facaasi jedhe kana ilmaan namootaa kan lubbuu qabu hundumaa bira akka ga'u. Kunis amantaa otoo hin daangessin qaama lubbuudhaan jiru lubbuun foonsaa keessa kan jirtu fooniif lubbuu waaqayyo ol keessa kaa'ee fi akka itti fayyadaman kan godhe hundumaa bira ergaan kun akka ga'u. Ati obboleessa koo, ati obboleettii koo gahee keessan ba'adhaa. Gahee keessan ba'achuun dirqama lubbuuti, dirqama kiristaanummaatisi. Ergaa kana sheer godhaa. Waa biraa homaa isin hin gaafadhu. Waan haa godhaa isiniin hin jenne homaa isin rakkisuu hin barbaadu. Ishii kana bichaan isin rakkisaa. Ergaa kana nama lubbuu qabu hundumaatti hadaraa sheer godhaa. Sheer akka gootaniif hadaraa jedhamtaniittu. Hadaraan kun immoo dirqama lubbuuti. Otoo dhageessuu bira yoo darbite gaaf tokko waaqayyo gurra dhageesseef si gaafachuun isaan oolu waan ta'eef. Gurra dhageessee hojiitti kudiddee kana waaqayyo guyyaa dhumaatti gaafachuu waan danda'uuf. Hadaraa obbolummaa, hadaraa kiristaanummaa ergaa kana sheer godhaatii nama dhaga'u biraan naaga'aan isiniin jedhaa. Wantoota ta'uuf jiran kanaa booddee itti fufee kanan isin itti muta'a. Kanaafuu ergaa kana walii keessaniif sheer akka gootan yeroo gabaabaatti nama iddoo biras akka geessan ilaa qaamaan argamtaniitti immoo yoo baattanuu sheer gochuudhaan gurra dhagaye irratti dhiibbaa uumuu keessani. Kanammoo jaalala gooftaatiin isin gaafadheera. Ergichis kanaa booddee kan itti fufu ta'a. Paartiidhaan kan isiniif gadhiifamu ta'a. Kiristaanonni gurra qabdan hadaraa kana sirriitti dhaggeeffadhaa. Isa dhaggeeffattan kanammoo jireenya keessan keessatti hojiitti hiikaa. Hojiitti hiikaatii waan dhufuuf waan ta'uuf jiru jalaa ba'aa. Gooftaan immoo ayyaanattiin kana goonu nuuf haa baay'isu. Ameen.